الحمد لله، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhaamsa gabaabaa tokko waan irraa waa afur irraa haa fagaannu. Waa afur insha Allah haa fagaannu. Wanni afran kun waan riskii namaa balleeysu, waan riskii gartee xiqqeessu irraayi, waan income balleeysu, waan riskii namaa balleeysu, waan gartee riskii dhadhawa. Wanni kuni haa afran kanarraa haa fagaannu. Waa afur jechuudha. Tokkoffaa, wanni riskii balleeysaa, wanni riskii xiqqeeysaa, zina. Zinaa dalaguun dhiiraa dhalaadhaan riskii namaa xiqqeeysu, riskiin namaa ni xiqqaatte jechuudha. Tokkoffaan kana. Goytaan quraanattu maal jedha? ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقربوا الزنا jechuun dhiyaatinaa jee. Akka inni riskii balleessu beeka, karaa hamaadha jee. Riskii maali? Zinaa xiqqaa guddaan dhiiraa dhalaadhaan waan irraa baqatan waa afur irraa baqadhu jenne. Waan riskii namaa xiqqeessu, hiriyaan tee mana bitatti, hiriyaan tee makiinaa bitatti, hiriyaan tee mana biyya mana jaaran, warri kun warra hamtuu kanarraa fagaate. Kanaaf Rabbiin riskii isaanii barakaa godhe jechuudha. Hiriyaan tee mana bitatti, hiriyaan tee makiinaa bitatti, hiriyaan tee biyyatti mana jaaran, warra waan afran kanarraa fagaate jechuudha. Lammaffaa, saffarrii fi miizaana keessatti haqa namaa nyaachuu. Saffarrii fi miizaana keessatti haqa namaa nyaachuu jechuun dalagaa sikkannan ta mootummaa haa taatu, ta kaampaanii haa taatu, achi keessatti filima dalaguun, sa'aa gubuun, meeshaa hatuun, sa'aa nyaachuun, sa'aa hatuun kun cufti, qabeenya mootummaa karan beeyne nyaachuun waan riskii namaa xiqqeessurraayi. Waan riskii namaa xiqqeessurraayi. Qabeenya mootummaa nyaachuun, qabeenya kaampaanii nyaachuun haqaan alatti jechuudha. Lama, waa afur irraa baqadhu jee, irraa walaa baqachiisnu, waan riskii namaa xiqqeessurraayi. Tokkoffaa zinaadha. Lammaffaa, safarrii fi miizaana keessatti haqa namaa nyaachuudha. Kaampaanii haa ta'u, qabeenya mootummaa haa ta'u, filima irratti dalaganii shawwaduu, faraduu, laffaa fi gartee waan ni godhuun kuni waan riskii gadhahu. Lama. Sadaffaa, zakaa dhoorkachuu. Namni zakaa dhoorkate hin guddatu. Zakaa yoo dhoorkattee hin guddattu, riskiin kee gaduma deemaa jechuudha. Sadii, sadaffaa, waan riskii xiqqeessu, waan riskii balleessu. Sadaffaa, zakaa dhoorkachuu. Afraffaa, ribaa. Ribaa, interestii kana jechuudha. Ribaan ribaa manaa haa ta'u, ribaa makiinaa, ribaa meeshaa haa ta'u, ribaan riskii dhawa. Riskii balleeysa, barakaa dhawa jechuudha. Afran kana Rabbi irraa nu haa fageessu. Dhiiraa dhalaadhaan, xiqqaa guddaadhaan, ummata Muhammad hunda Rabbi irraa haa fageessu. Afran waan riskii balleessu, waan riskii xiqqeessu. Zinaa, saffarrii fi miizaana keessatti haqa namaa nyaachuu, zakaa dhoorkachuu, ribaa. Afran kana irraa haa baqannu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.